Ashama akkam jirtu? Har'a kan ilaallu egaa waa'ee dhibee imimmaaniidha. Dhibee imimmaanii yeroo jennu iji keenya dhibee imimmaanii yeroo godhatu yookaan tokko imimmaan yoo hanqatu, yoo xiqqaatu, imimmaan yoo xiqqaatu jechuun iji keenya yeroo gogaa ta'uu fi akkasumas yeroo imimmaan baay'atu, baay'achuu imimmaanii. So noormaalii ija keenyarra imimmaan gahaatu jira, hin baay'atus hin xiqqaatus. Kun immoo faayidaa mataasaa qaba. Takka takka imimmaan ija keenyarraa gogeetu dhibeetu rakkoo fidaa. Mee kana maaltu fidaa? Furmaanni maali? Akkasumas baay'achuu imimmaanii ijatti immoo imimmaan baay'achuu maaltu fidaa? Maal gochuu qabna? Maal beekuu qabna? Kan jedhu gabaabsinee waliin ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan Dookter Abarraadha. Gargaaraa Piroofeesaraa fi Ispeeshaalistii Wal'aansa Dhibee Ijoollee fi Daa'immanii akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immaniiti. Sabskiraayib gochuun maatii ta'a. Imimmaan egaa dhalli namaas ta'e bineensonni kamiyyuu yeroo hunda imimmaan ijarraa qabu. Imimmaan kun xannacha imimmaanii yookaan laakrimal giraandis kan jedhamuun kan oomishamudha. Hanga baay'ee xiqqoo ta'e qofaan oomishama. Xiqqoo qofatu madda jechuudha. Sababa kanaaf imimmaan ija keenyarra jiraachuu isaa beekuu dhiisuu dandeenya. Calaqqisuu isaa qofaan jiraachuu isaa hubachuu dandeenya. Imimmaan erga ijarraa xiqqoo turee booda yookaan erga ija keenya jisee xiqqoo turee booda karaa ujummoo qalloo yookaan ujummoo imimmaanii gara keessoo funyaaniitti gad bu'uun sanaa booddee keenya funyaanii erga seenee booda achiin dhabamsiifama jechuudha. Imimmaan keenya qabiyyeewwan akka bishaan, zayitaa fi dhangala'oo biroo of keessaa qaba. Faayidaan bishaan imimmaanii ala ijaa jiisuu yoo ta'u, faayidaan zayitni imimmaan keessa jiru immoo urka imimmaanii hir'isuu fi akka iji yookaan akka ijarra imimmaan sun turu gochuudha. Bishaan isaa ija jiisaa, zayitni isaa immoo akka bishaan sun ijarraa hurkee hin kaane urka sana ittisa jechuudha. Lachuu yoo waliin jiraatan malee imimmaan faayidaa irraa argamu kennuu hin danda'u. So imimmaan keenya zayitas bishaanis of keessaa qabaachuu qaba jechuudha. Mee amma jalqaba irratti dhibee hanqina imimmaanii yookaan gogiinsa ijaa kan jedhu haa ilaallu. Akkuma nama jedhee imimmaan xannacha imimmaaniirraa madda kan laakrimaal giraandii oomisha. Imimmaan erga ijarra xiqqoo turee booda karaa ujummoo qalloo yookaan ujummoo imimmaanii gara keessoo funyaaniitti gad bu'aa jenneerra. Mee dhibee hanqina imimmaanii moo maaltu fidaa kan jedhu immoo ilaallu. Akkasumas maal beekuu qabna kan jedhu. Faayidaa imimmaanii mee gabaabsinee haa ilaallu. Inni jalqabaa ala ijaa qulqulleessuuf gargaara. Fakkeenyaaf awwaarri adda addaa yoo ija keenya irra bu'ee ija keenya qulqulleessuuf. Garbiroon yeroo iji libsatu qolli ijaa akka salphaatti ijarra mucucaatuuf gargaara. Akkasumas soorata yookaan niwutiriyentii ala ijaatiif dhiyeessa. Tiishuun ala ijaa kanneen akka koorniyaa fa'aa hidda dhiigaa hin qaban waan ta'eef soorata isaaniif malu kan isaan argatan karaa imimmaaniidha. Kanaaf soorata ala ijaatiif dhiyeessuun gahee isaa tokkodha jechuudha. Kana malees imimmaan faayidaawwan akka ittisoo qaamaa kan dhiiga keenya keessa jiran gara ala ijaatti fiduuf gargaara. Dhibeen adda addaa akka ija hin miineef kan gargaarudha. Akkasumas dandeettii arguu qulqulleessuuf gargaara. Akka nuti waa ta'e fageenya irratti sirriitti arginu yookaan bararreettii ijaa ittisuuf gargaara. Kana malees iji haala salphaan gara kallattii hundumaatti socho'ee akka arguuf gargaara. Mee hanqina imimmaanii wantoota fidan haa ilaallu. Hanqina imimmaaniin kan ka'e gogiinsa ijaa wantoota nutti fidan. Kan jalqabaa umuriin dabalaa deemuudha. Umuriin dabalaa deemuu baay'inaan namoota gurguddoo irratti mul'ata. Keessumaa immoo dhiirota irratti, namoota gurguddoo irratti baay'inaan mul'ata. Garbiraan bakka qilleensa ho'aa fi gogaan jiru jiraachuu gammoojjii jechuudha. Kunis hurka imimmaanii dabala. Garbiroon infekshinii handaara yookaan qarqara qola ijaa irratti argamu. Qola ijaa irratti infekshiniin yoo ba'e kana fiduu danda'a jechuudha. Akka iji keenya imimmaan gahaa ta'een oomishne taasisuu danda'a. Kanneen biroon kanneen gogiinsa ijaa fidan dhibee allerjii ijaadha. Allerjii ijaa yeroo hedduu allerjii funyaanii fi saayinasii faasuu ifa wajjin kan wal qabatu jechaadha. Gogiinsa ijaa fiduu danda'u. Akkasumas dhibee xannacha imimmaanii laakrimaal gilaandi kan jedhamtu kun kan xannacha oomishtu yoo dhibamte yookaan baay'ee oomishti yookaan immoo oomishuu dadhabdi. Kana malees hanqina vaayitaamin Eedha. Hanqina vaayitaamin E kan ka'e iji goguu danda'a. Kana goguu qofa osoo hin ta'in hanga jaamuutti illee gahuu danda'a. Baay'inaan kun egaa daa'imman irratti kan mul'atu. Inni garbiraan kompiitara yookaan televezyiinii ilaalaa turuu. Dandeettii libsachuu ijaa waan hir'isuuf imimmaan akka baay'inaan ijarraa hurku taasisa. Kanaaf kompiitara, silkii, televezyiinii isaa dheeraa ilaaluun wantoota gogiinsa ijaaf nu saaxilan keessaa yeroo ammaa keessumaa
isaan gurguddoodha. Kanneen biroon kan gogiinsa ijaa fidan yeroo dheeraaf ventileetara fayyadamuu yookaan yeroo gabaabuudhuuf illee ventileetaratti baay'ee itti hiiqanii taa'u. Yeroo kana yeroo qilleensi ventileetaraan gara ija keenyaa dhufu ija keenyarraa imimmaan akka hurkee ka'u taasisa. Kun immoo ija keenya gogsa. Kana malees kuulii handaara yookaan qarqara qola ijaa irratti butuun baay'ee dibachuu akkasumas immoo qorichoota dhibee ijaatiif yookaan dhibee dhagna keessaatiif kennaman tokko tokko akka iji keenya imimmaan gahaa ta'e hin oomishne taasisuu danda'u jechuudha. Iji keenya imimmaan gahaa ta'e dhabee yeroo gogu mallattoo nutti dhaga'amu keessaa gurguddoon hooksisuu ijaadha. Ija keenya nu hooksisa. Qolli ijaa namatti ulfaata. Iji ni diimata. Akkasumas ifa ilaaluu dadhabna. Namoonni dhibaman yeroo baay'ee agartuu isaanii walitti dhiphisanii deemuun beekamu. Ifa ilaaluu dadhabu. Ija isaanii walitti dhiphisu waa arguuf jechuudha. Namni imimmaan gahaa hin qabne mallattoon agarsiisu garbiraan bararrisuu agartuudha. Blurry vision kan jennu ija namatti dimismisaa'u akkasumas quqquuqqaa ija keessaa nama quqquuquu gad biroon immoo imimmaanawuu ijaa paradoxical tearing jedhama inni kun. Inni kun egaa yeroo zayitni imimmaanii qofti hanqina qabaatu kan dhufudha. Bishaan qabaatee imimmaan keenya zayita hin qabu taanaan bishaan baay'ee oomisha. Yeroo kana imimmaan baay'eetu nurra dhangala'a. Haa ta'u malee dafee dafee urkaan ba'a waan ta'eef baay'ee imimmaanawuun ni dhufa jechuudha. Kun yeroo bishaan isaa osoo hin ta'in qofaa isaatti zayitni hanqatudha. Garbiraan godaannisa uummachuu ala ijaadha. Hanqina humnaa olii fi hanqina yeroo dheeraa irraan kan ka'e madaa fi godaannisa ala ijaa irratti uumamuu danda'a. Kun egaa hanga jaamina fiduutti gahuu danda'a jechuudha. Gara furmaataatti yoo dhufne namni gogiinsa ijaa qabu akkamiin ofuma isaa manatti of gargaaruu dandeenya yoo jenne kan jalqabaa amaloota gogiinsa ijaatiif nama saaxilan dhiisuudha. Fakkeenyaaf kuulii handaara yookaan qarqara qola ijaatti butanii dibachuu dhiisuu akkasumas ventileetariitti baay'ee hiiqanii taa'uu dhiisuu yoo itti hiiqan immoo yeroo dheeraaf itti hiiqanii taa'uu dhiisuu akkasumas kompiitara yookaan televezyiinii yookaan bilbila yeroo dheeraa ilaaluu dhiisuu akkasumas dhibee allerjii ijaafaa yoo qabaatan ija isaanii isaan hooksisan itti uffatu fa'aa mallattoo allerjii adda addaa yoo qabaatan mana yaalaa deemuudhaan yaala gahaa argachuu akkasumas immoo haala qilleensa naannoo keenyaa sirreeffachuu. So inni itti aanu qoricha imimmaan bakka bu'anidha yookaan artificial tear fayyadamuudha. Imimmaan kan bakka bu'an qorichoonni tokko tokko jiru yookaan artificial kan ta'an imimmaan artificial kun egaa ija ogeessaadha jechuudha. Inni garbiraan immoo baqaqsanii yaaluudha. Gogiinsa ijaa humnaa ol ta'eef qofa kan raawwatamudha. So baqaqsanii yaaluu ispeeshaalistoota ijaalaan kan kennamu jechuudha. Inni lammaffaan imimmaan ijatti nama baay'achuu. Imimmaan ijatti nama baay'achuu. Imimmaan kan ijatti nama baay'atu tokko hangi oomishamuu imimmaanii baay'achuudha. Inni garbiraan immoo hangi imimmaan oomishamu baay'achuu qofa osoo hin ta'in hangi imimmaan dhabamsiifamu xiqqaachuu. So yookaan imimmaantu baay'ee oomishama yookaan immoo imimmaantu dhabamsiifamuu qabutu hin dhabamsiifamiin tura jechuudha. Wanti kun yeroo dheeraaf namarra turuu yookaan kan darbee darbee dhufus ta'uu danda'a. Takka takka dhufee ofuma isaa baduu danda'a. Yeroo dheeraas namarra turuu danda'a jechuudha. Imimmaan xannacha imimmaaniin erga oomishamee ija jiisee akkasumas qulqulleessee karaa daandii qalloo tokkoon funyaan seenuudhaan gara qoonqoo keenyaa seenee liqimsina. Haala kanaan dhabamsiifama jechuudha. Noormaali imimmaan gosa afurtu jiru. Ni jalqabama imimmaan dhaabbataan oomishamu jechuun kan hundi keenya ija keenyarraa qabnu jechuudha. Imimmaan dhaabbataa yookaan baazaal tiir kan jedhamu. Inni kun ija jiisuuf qulqulleessuuf kan gargaarudha. Baay'inni isaas baay'ee xiqqoodha. Guyyaatti maankiyaa shayii tokkoon caala. Imimmaan dhaabbataa yookaan baazaal tiir kan jedhamu. Inni lammaffaan imimmaan miiraadha. Imooshinaal tiir kan jedhamu. Inni kun immoo yeroo namni waa aare, yeroo namni waa gaddee boo'u kan dhangala'uudha. Akkasumas yeroo namni tokko tokko kolfu imimmaan isaanii kan fuularra isaa yaa'u jira. Inni kun imimmaan miiraa yookaan imooshinaal tiir jedhama. Inni sadaffaan imimmaan ittisoodha. Riflex tiir kan jedhamu. Inni kun yeroo iji keenya waan ta'e miidhamu yeroo waan rukkutu yookaan ija keenya keessa yeroo waa seenu akkasumas iji keenya yeroo infekshinii godhatu kan oomishamudha. Fakkeenyaaf waan ta'e ija keenya keessa yoo seene yeroosuma ija keenya nu hooksise akkasumas imimmaan baay'ee oomisha iji keenya. Kun imimmaan ittisoo yookaan riflex tiir jedhama. Inni arfaffaan imimmaan naachaa yookaan krokodaayil tiir jedhama. Inni kun
yeroo narviin fuulaa yookaan faashaal narvii kan jedhamu miidhamuudhaan yeroo fayyuu haala sirrii hin taaneen fayyee akka xannachi imimmaanii imimmaan hedduu oomishu yeroo ajaju. Kanaaf egaa kun sababa miidhamuu xannacha narvii fuularraan kan ka'edha. Imimmaan naachaa yookaan crocodile tear yookaan hyper excessive production of tear kan jedhamu kun. Warri kun sadan jechuunis imimmaan dhaabbataan ala warra jiran imimmaan miiraa, imimmaan ittisuuf imimmaan naachaa kun sadan akka imimmaan dhaabbata sanaa xiqqoo miti kan oomishamu baay'ee ta'uu danda'a. Harka 100 dabaluu danda'a jechuudha. Hangi imimmaan oomishamu kanneen kana sadan biratti. Maaltu fidaa jennee yoo ilaalle maaliif namoonni tokko tokko callisee iji isaanii imimmaan hedduu godhata kan jedhu yoo ilaalle tokko infekshinii ijaadha. Iji keenya yeroo infekshinii godhatu imimmaan baay'achuu danda'a. Inni garbiroon miidhaan ijarra yoo ga'u waan ta'e ija keenya keessa yoo seene yookaan iji keenya waan ta'e yoo rukkutame akkas ta'uu danda'a. Garbiraan rakkoo libsachuu dadhabuu dhibee fayyaa adda addaadhaan kan ka'e ija keenya libsachuu hin dandeenyu taanaan akkas ta'a. Sababni isaas iji keenya yeroo ammaa ammaa libsannu akka inni hurkee irraa hin kaane akka imimmaan hurkaan irraa hin kaane ittisa. Kana malees haalli teessoo qola ijaa yoo rakkoo qabaate fakkeenyaaf rifeensi nyaara ijarraa jirtu yoo keessatti dabale ija keenya immoo corti ta'e iji keenya baay'ee imimmaan buusuu danda'a. Akkasumas qolli ijaallee keessatti jallatee yoo jira ta'e yeroo kana ija keenya miidhuudhaan iji keenya akka imimmaan hedduu oomishu taasisuu danda'a. Kana malees hangi zayita imimmaanii yoo xiqqaate noormaalii imimmaan zayitaaf bishaan qaba. Inni bishaan sun ija jiisaa, ija qulqulleessaa. Zayitni sun immoo akka bishaan imimmaan keessa jiru akka inni hurkaan irraa hin kaane akka inni ijarra turu taasisuuf gargaara. Yoo zayitni imimmaan keessa jiru xiqqaate bishaan achirra jiru amma ammaa hurkaan irraa ka'a. Yeroo amma ammaa hurkaan irraa ka'u immoo ijiin gogaa yeroo iji goggogan immoo xannachi imimmaanii imimmaan hedduu oomishti jechuudha. Haala kanaan hangi zayitii imimmaanii yoo xiqqaate imimmaan baay'achuu danda'a. Garbiraan allarjii ijaadha. Allarjii ijaa yeroo jiraatu ija keenya nu hooqsisaa. Akkasumas imimmaan baay'ee oomishaa. Kana malees namoonni akkasii yeroo hedduu ni haxxiffatu, funyaan isaanii faarigu, dhibee allarjii adda addaas ni qabaatu kanneen akkasii fa'a. Kana malees sa'a dheeraa fuula kompiitaraa, televezyiinii fi bilbila ilaalaa turuun illee kanaaf nama saaxiluu danda'a. Garbiraan akkuma sila jenne cufachuu daandii imimmaanii kan ijaa funyaan itti geessitudha. Isheen kun yeroo hedduu daa'imman biratti uumamumaan hin banamiin hafuu ishee kana fiduu danda'a. Daa'imman ji'a 6 gaditti calluma dhimma gam tokkoon iji isaanii imimmaan dhangalaasa. Namoota gurguddoo birattis yeroo daandiin kun infekshinii godhattu yookaan waan ta'een cufattu kun uumamuu danda'a. Isheen cufachuun daandii imimmaanii kun yeroo hedduu ija tokko qofadha kan isheen affekti gootu. Gamuma tokkoon iji imimmaan baay'atee irra dhangala'a. Ijni tokko fayyaadha jechuudha. Gara furmaataatti yoo dhufne yookaan gara yaalaatti yaalli isaa maaltu akka fide irratti hundaa'a. Egaa akkuma armaan olitti maqaa dhoonee wantoota hedduu kana fiduu danda'a. Ga'een ogeessa fayyaa maaltu kana fide kan jedhu adda baasuudhaan wanta sana sirreessuudha jechuudha. Kanaaf egaa iji keenya yeroo dheeraa imimmaan godhatee nurra tureera taanaan ogeessa fayyaa mariisuudhaan yoo infekshinii ijaa ta'e qoricha ijaa fudhachuu kan ijatti cobsamu. Yoo allarjii ijaa ta'e dawaa ammaaf kan duraa balleessu fudhannee wanta kana nutti kaasu immoo dhabamsiisuu qabna. Fakkeenyaaf namoota tokko tokko yeroo awwaaratti ba'an awwaarri ija isaanii yeroo seenu allarjiitti ta'uudhaan baay'ee imimmaan dhangalaasuu danda'a iji isaanii. Kanaaf egaa erga allarjii sana ofirraa fooyyessinee booda dawaadhaan wanta kana nutti fides ofirraa ittisuudha. Fakkeenyaaf fuullee ijaa yookaan manatsaarii fa'aa godhachuudhaan. Garbiraan gogiinsa ijaa sababa irrachuu zayita imimmaaniidhaan dhufu kanaafi ogeessi fayyaa imimmaan namtolchee kennuufii danda'a. Akkasumas cufachuu daandii imimmaanii kan ijaa funyaanitti geessitu yoo ta'e kanas ogeessi fayyaa dawaa adda addaadhaan akka sirraa'u taasisuu danda'a yookaan immoo tajaajila baqaqsanii yaaluu kennuufiidhaan furmaata kennuufii danda'a jechuudha. Akka waliigalaatti waa'ee baay'achuu imimmaanii maaltu fidaa furmaanni maalu kan jedhu kan hin qabadhee jiru kanuma waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma turtii gaarii.